Ana beela'u qomoo koo Ana beela'u qomoo koo qomoo gaafa rakkinaa haqa yoo miidhamneeyyuu gaaf tokko ifa arginaa. Duraan rakkoon baay'attee yoo nutti taates lakkuu caba akka bara kanaa an argeen beeku takkuu. Lammiin kan koo beela'ee sababa hongeetiin dhumaa kan silaa biyyaaf fala kaa'uu qabu kunoo rasaasaan nutumaa. Osoo biyyi isaa beeloftuu mootii amba beela baasu kana waan dubbannu hin qabnu rabbumti nurraa haa kaasu. Osoo booranni beela'ee taa'ee imimmaan lolaasu gaafa kamiin nu fayyadaree warri daadhii waloo baasu. Yoo lakkoobsaa hedduu qabna beekee abbootii qabeenyaa haxa'oo eessa jiru laata gaafa rakkoo fammeenyaa. Inni manaaf qabeenya qabu yoo garaa quufee cufatu hulaa inni tokko beela'ee dheebotee garaa agabuutiin ciisee bulaa. Booranni dur aannan fuudhee sabareedhaan namaaf laatu amma ofiifuu rakkateetoo dabee jira kaawaan nyaatu. Warri dur gaccibsee sangaa jabaa namaaf qalu wallaahi jaarratu godhe malee kun booranaan hin malu. Warra gadaa ofiitiin bulu gosa Oromoof hangafaa qomoo keenyaaf haa birmannu mee iyyaa ol kakaasaa lafaa. Namaaf loon isaaniittu beela'ee dhaabbachuu dadhabee kufaa rakkoon tun walirratti ilaallaan tantana caaltu nu dhufaa. Kanaafuu yeroo takkaa biyyinee fuula miidiyaa kanaan dhiphisnu gamtaadhaan lafa jirru kaanee gargaarsaan walaa cimsinu. Gaafa Oromoo rakkatu ormi ilaalaa quba nutti qaba. Gaafa miidhama qomoo kootii aante ofiittu harka ol qaba.